Itoophiyaan qabeenya beeladaa qabdurraa faayidaa barbaachisu argachuuf misooma nyaata beeladaa irratti xiyyeeffachamuu akka qabu himameera. Hariiroon Itoophiyaa fi Ameerikaa fooyya'aa dhufuu Ambaasaadar Fitsum Araggaa himaniiru. Gaanfa Afrikaatti lammiileen miiliyoona 13 ta'an sababa gogiinsaatiin balaaf saaxilamuu dhaabbanni nyaataa addunyaa beeksiseera. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu yeroo kanaaf qindeessine isinitti himna. Oduuleen Anabaa Maamotii tuftin keessan waliin haa ta'u. Pireezidaanti Saahilewarq Zawudee gogiinsa naannoo Somaaleetti mudateen lammiileen miidhaman deebisanii dhaabuuf hojjechuun barbaachisaa akka ta'e himaniiru. Itti aantuun barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Aminaa Mohaammadis dhaabbanni mootummoota gamtoomanii qaamolee hawaasaa sababa gogiinsa naannoo Somaaleetti miidhamanii ni gargaara jedhaniiru. Ababaa Ikkafanii dabalata qaba. Jilli Pireezidaantii Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee fi itti aantuu barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Aminaa Mohaammadin durfamu naannoo Somaalee daawwateera. Jilichi Pireezidaantii naannoo Somaalee Mustafee Mohaammadii fi hooggantoota olaanoo naannichaa biroo waliin gogiinsa naannichatti mudatee dabalatee dhimmoota biroo irratti mari'ateera. Pireezidaantiin naannichaa Mustafee Mohaammed sababa gogiinsaan lammiileen hedduun beelaaf saaxilamuu fi deeggarsa hatattamaa akka barbaadan ibsaniiru. Mootummaan naannichaa miidhaa dhaqqabuu malu hir'isuuf laggeen irratti hidha xixiqqaa ijaaraa jiraachuus dubbataniiru. Jilichi qaamolee hawaasaa aanaa Qabridayyaa ganda Maarii Gachoo waliinis mari'ateera. Waa mid dadka muslimiinta waa ay sunaxaan dadkan aan ku soo doolay walaalahayo Iddoo jireenyaa keenyatti rakkoon hanqina bishaanii olaanaan waan nu mudateef gogiinsa waan nutti hammaateef gara bishaan itti argachuu dandeenyutti baqanne. As Qabridaayaatti uummanni waan qabu nuuf qoodaa har'aan nu ga'eera. Bulchiinsi godinaas waan danda'u nuuf taasiseera. Deeggarsi hatattamaas nu barbaachisa. Beelladoonni keenya hedduun waan nyaatanii fi dhugan dhabanii nu jalaa du'aniiru. Harka keenya qullaatti hafneerra. Harka duwwaa as garanatti dhufne. Rakkoon bishaanii akka nuuf furamu barbaanna. Waxaa ka jirta xaalad abaareed oo aynaan arag weli kanoo kale. Abbootiin warraa 40 ol maatii isaanii waliin qe'ee irraa buqqaanii gara aanaa kanaa dhufaniiru. Hawaasni aanaa kanaa waan qabuun nu deeggaraa jira. Mootummaan naannichaas deeggarsa nuuf taasisaa jira. Waan nyaannee bullu nuuf dhiyeessaa jira. Mootummaan federaalaa fi dhaabbileen namoomaa idil addunyaas nu deeggaruu qabu. Pireezidaanti Saahilewarq Zawudee hojiilee misoomaa mootummaa naannichaan hojjetamaa jiru dinqisiifataniiru. Sababa gogiinsaan lubbuun namaa akka hin dabarreef tumsa hawaasni aanichaa taasisaa jirus galateeffataniiru. Hawaasa buqqee qe'eetti deebisuuf hojjetamuu akka qabus dubbataniiru. Kanaa olitti wal deeggaruun barbaachisa. Deeggarsi taasifamu kun hanga hawaasa buqqee gara qe'eesaatti deebisuutti ta'uu qaba. Hawaasni aanaa kanaa tumsa taasistaniif galateeffachuun barbaada. Namni akka hin duune taasistaniittu. Itti aantuun barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Aminaa Mohaammed ajandaan ijoo yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa bara kanaa 35ffaan wabii nyaataa mirkaneessuu waan ta'eef jijjiirama qilleensaa fi gogiinsa irratti xiyyeeffannoo kennanii hojjenna jedhaniiru. Kutaalee hawaasaa sababa gogiinsaa hongeen miidhamanis dhaabbatni mootummoota gamtoomanii ni gargaaras jedhan. Our visit here will put a light on the needs and then we are able to try to bring those partnerships that should bring investments. Daawwannaa naannichatti taasisne kanaan waan hojjetamaa jiruu fi deeggarsa taasisuu qabnu akka beeknu nu dandeesseera. Jijjiirama qilleensaa hir'isuu irratti hojjechuun furmaata waaraa itti fufinsa qabu uumuufis isin waliin hojjenna. Rakkoolee bishaanii fi nyaata beelladaa wal qabatus hatattamaan furuun barbaachisa. Ministeerri muummee Swatini Sipho Dilaamin jijjiirama Itoophiyaa keessa jiru dinqisiifataniiru. Hojiin misoomaa fi hawaasummaa magaalaa Finfinneetti hojjetamaa jiru jijjiirama guddaa magaalittii irratti fidaa jiru daawwannaa isaaniitiin ibsanii jiru. Mul'oo Saffaa dabalata qabdi.
Paarkiin Xoxxoo kan daawwatan ministeerri muummee Iswaatii Siipoodii Laamiinii daawwannaa isaanii booda Itoophiyaa hunduu daawwachuu kan qabu biyya seenaa baroota dheeraa qabduu fi biyya qabeenya uumamaatiin badhaasi jechuun ibsaniiru. Waggaa 20 dura gara Itoophiyaa dhufanii akka turan kan yaadatan ministeerri muummichaa amma biyyattiittis ta'e magaalaa guddoo biyyattiitti jijjiirama guddaatu mul'achaa jira jechuun ibsaniiru. Keessumaayyuu misoomnii fi guddinni magaalaa Finfinnee keessatti mul'atu waan jajjabeeffamuu qabu yoo ta'u biyyoota kaaniifis muuxannoo gaarii kan ta'uu qabudhas jechuun himaniiru. It's a very big and marvelous city. Magaalattii baay'ee guddoo fi dinqisiifamuu qabduudha. Gara Itoophiyaa yeroo lammaffaaf kanan dhufe, yeroo jalqabaaf kanan dhufe waggaa 20 dura ture. Amma kanan argee fi yeroo san kan arge gidduu garaagarummaa guddatu jira. Jijjiiramaa fi misoomni magaalattii waan ija nama hawwatuudha. Itoophiyaan qabeenya uumamaa fi seenaa baroota dheeraa qabdudha jechuun kan ibsani ministeerri muummee kun yaada kanas akka kanneen birootiif qoodan himaniiru. Siipoodii Laamiiniin kana dura waa'ee Itoophiyaa kan dhagaa turanii fi amma qaamaan argamanii ijaan arguu isaanitti akka gammadanis ibsaniiru. Warreen kaanis dhufanii daawwachuu akka qabanis ergaa dabarsaniiru. When I get home, I'll tell them about the country and gara biyya kootti yeroon deebi'u namoota achitti hafaniif waan arge kana dhugaa ba'a. Namoonni baay'eenis garana dhufanii fedhii daawwachuu ni horatu jedheen yaada. Biyya seenaa qabduu fi magaalaa ajaa'ibaati. Kan ammoo ijaan argeera. Moggaasa maqaa ganamaa isheetiin Siwiizerlaand jedhamuun kan beekamtu Iswaatiiniin sirna bulchiinsa mootiinis akka bulaa jirtudha kan beekamu. Hooggantoonni olaanoon dhaabbata mootummoota gamtoomanii iddoowwan garee shororkeessaa TPLF'n miidhaman daawwatanii jiru. Barreessituu aantuu dhaabbata mootummoota gamtoomanii Amina Mohammad fi gamtaa Afrikaatti ergamaan addaa gaanfa Afrikaa Olusegun Obasanjo iddoowwan garichaan miidhaman daawwatanii jiru. Taammanaa dabalata qaba. Waraana waggaa tokkoof kaaba Itoophiyaatti taasifamaa ture ilaalchisee haalli miidiyaaleen biyyoota dhiyaa itti gabaasaa turan naamusa ogummaan gaazexeessummaa gaafatuun faallaa akka ture irra deddeebiin mul'achaa ture. Wayita gareen shororkeessaa TPLF humna ittisaa ajaja kaabaa irratti badii raawwachuun biyyattiin dirqamaan gara waraanatti akka seentu ta'etti miidiyaaleen biyyoota dhiyaa kunneen garee shororkeessaa TPLF filooguudhaan mootummaa federaalaa yakkamaa taasisuuf yaalaa turan. Dhaabbilee seenessa sobaa miidiyaalee warra dhiyaa kana fudhachuun Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessisaa turan keessaa tokko dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti. Wayita ammaa kana garuu hojii dippiloomaasii dhugaa Itoophiyaa fi Itoophiyaanotaa hubachiisuuf hojjetameen ilaalchi doongoraa dhaabbatichi Itoophiyaaf qabu jijjiiramuu irratti argama. Hooggantoonni olaanoon dhaabbatichaa kanaan dura yaa'ii dhaabbatichaa irratti argamuu fi ergaa dhaabbatichaa qofa dabarsuun deebi'aa turan. Yaa'ii dilee 35ffaa bara kanaatiin kutaalee Itoophiyaa garaagaraa daawwataniiru. Barreessituu itti aantuun dhaabbata mootummoota gamtoomanii Amina Mohammad magaalaa Kombolchaatti argamuun ajjechaa jumlaa fi gocha badii gareen TPLF qabeenya biyyaa irratti geessise daawwatan. Gara naannoo Somaalee deemuunis miidhaawwan sababa hongeetiin mudate daawwataniiru. Daawwannaan hooggantoota olaanoo kun bu'aa hojii dippiloomaasii ta'uu Yuunivarsiitii Hawaasatti barsiisaa saayinsii siyaasaa kan ta'an Dr. Nugus Balay dubbataniiru. ይሄ ደግሞ ዝም ብሎ የተገኘ አይደለም Kuni waan akkasumatti argamee miti. Hojii dippiloomaasii mootummaan Itoophiyaa hojjetee fi dhiibbaa hawaasni daasporaa Itoophiyaa yeroo adda addaatti taasisaniin kan argame. Akkuma beekamu rakkoo keessoo biyyaatiin waldhabdeen hawaasaa gidduutti ta'aa ture. Warri dhiyaa odeeffannoo dogongoraa fudhachuun ilaalcha sirrii hin taane Itoophiyaa irratti calaqqisaa turan. Hojii dippiloomaasii mootummaan Itoophiyaa hojjetee fi dhiibbaa hawaasni daasporaa Itoophiyaa yeroo adda addaatti taasisaniin suni jijjiirameera. Adeemsa yaa'ii hooggantoota dhaabbata gamtaa Afrikaa 35ffaa dhiyeenyaan hordofaa kan turan xiinxalaan siyaasaa fi gorsaan dhimmoota poolisii obbo Amaaniihuun Raddaa yaa'iin gamtaa Afrikaa 35ffaan qophii olaanaadhaan kan gaggeeffamee fi murteewwan gurguddoon garaagaraa kan itti dabarfaman ta'uu himan. 35ኛ የመሪዎች ጉባኤ ከመደረጉ በፊት yaa'iin gamtaa Afrikaa 35ffaan taasifamuun duratti yaa'iin ministeerota 40ffaan guyyoota lamaaf taa'amee ture. Sanaan duras ambaasaaddaroonni gamtaa Afrikaa bakka bu'an guyyoota lamaaf walga'ii ta'anii turan. Walumaa galatti yaa'iin kun guyyoota 15f taasifame. Turtii guyyoota 15 kana keessatti murteewwan gurguddaan dabarfamaniiru. Magaalaa Finfinneettis karaa nagaa ta'een yaa'ii kana keessummeessuuf dandeessee jirti. Yaa'iin kun yaa'iiwwan gurguddaa idil addunyaa Itoophiyaa keessatti geggeessuun
akka danda'amu agarsiiseera. Hiika guddaas qaba. Daawwannaan hooggantoota olaanoo dhaabbatichaatiin taasifame haala qabatamaa biyyattii hubachiisuuf kan dandeessu ta'uu kan himan obbo Amaaniihuun naannoowwan sababa waraanaa fi hongeetiin miidhaman bayyanachiisuu keessatti dhaabbilee garaagaraa hirmaachisuuf carraa kan uumu ta'uus dubbataniiru. የተባበሩት መንግስታት ምክትል barreessituun itti aantuu gamtichaa yaa'icha hordofuun kaaba biyya keenyaa sababa waraanaatiin miidhamanii fi rakkoo hongee jijjiirama qilleensaatiin wal qabatee mudatee fi miidhaa qaqqabe qaamaan argamanii ilaaluun isaanii faayidaan inni argamsiisu guddaadha. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanis ta'ee dhaabbileen biroo haala qabatama Itoophiyaa akka hubatanii fi rakkoo mudate keessaa baasuu keessatti qooda isaanii akka bahatan kan taasisudha. Afrikaa dhiibbaa miidiyaalee lixaa jalaa baasuu fi miidiyaa waloo Afrikaanotaa hundeessuu murteessaadha jedhamee jira. Yaadni ministeerri muummee Abiy Ahmed miidiyaan walqabate yaa'ii gamtaa Afrikaa irratti dhiyeessan hojiirra oolnaan hanqina gama kanaan ture furuu dandeessisaas jedhameera. Awwalusiin dabalata qaba. In our world lead now, a CNN investigation has miidiyaaleen lixaa waggoota hedduuf Afrikaa ardii dukkanaa fakkeessuun gabaasaa turaniiru. Gabaasni miidiyaalee lixaa tarsiimoo siyaas-dinagdee biyyoota lixaan diriirfameen durfamu kun har'as hin jijjiiramne. Waraana, beela, dhibee, hiyyummaa akka aadaa Afrikaatti ibsuu itti ufaniiru. Abdii hegeree Afrikaan qabdu dhoksuu fi ukkaamsuun guutuu arditti wiirtuu dukkanaa fi doofummaa fakkeessuun hojii guyyaa guyyaa miidiyaalee lixaa ta'eera. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa waltajjii waggaadhaan dura gaggeeffame kana irratti sababa loogummaa isaaniitiin miidiyaalee biyyoota lixaa hordofuu dhiisuu isaanii dubbatanii turan. Perception problem and unfortunately created by the media. Rakkoon ilaalcha miidiyaan uumamaa jira. Guyyaa guyyaan dhimmoota maqaa Afrikaa yarsantu miidiyaalee lixaan gabaafama. Miidiyaalee lixaa isin ilaaltan ani amma ilaaluu dhiiseera. Which I've stopped watching. Pirezidaant Uhuruun haasaa isaanii itti ufuun dhugaa miidiyaaleen lixaa dhoksanii fi gabaasa ololaan guutame dhiyeessuu isaanii baacoon dabalanii ibsuun qeeqaniiru. Al Jazeera, CNN, Sky, BBC. Al Jazeera, CNN, Sky, BBC kanneen keessatti tokko yoo ilaaltan fakkeenyaaf namni John White jedhamu ta'ee Rwanda, Suudaan Kibbaa, Itoophiyaa, Somaaliyaa keessatti uumames ta'ee rakkoo fiixee ardittii gara biroo Naayijeriyaatti uumames kan gabaasu iddoo tokko taa'eeti. Kana hunda asuma Naayiroobii taa'ee gabaasa. Naayiroobiin iddoo Boko Haram itti argamuu fi keessatti daraareedha kan jedhu sammuu nama baay'ee keessa galeera. Kana malees beellis kan jiru Naayiroobiidha. Sababni isaas John Naayiroobii Keeniyaa irraa gabaasaa jira waan ta'eefi. So everybody now, when the thing that sticks in their mind, Nairobi, Kenya, is where Boko Haram lives and thrives, you know. Haala Itoophiyaan waggaa tokko keessa dabarsiteen ol qabatees gabaasaaleen miidiyaalee lixaa loogummaan kan guutamanii fi gartummaa siyaasaan ajandaa kan diriirsan ta'uun isaanii mul'ateera. Duulli qindaawaan Itoophiyaa irratti taasifamaa tures ilaalcha miidiyaaleen lixaa Afrikaa irratti qaban haalaan kan agarsiisedha. Kanuma bu'uureffachuun yaa'ii 35ffaa hooggantoota gamtaa Afrikaa irratti dhimmoota ijoo ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed kaasan keessaa inni tokko dhimma miidiyaati. Afrikaa dhiibbaa miidiyaalee lixaa jalaa bilisa baasuufis gamtaan Afrikaa dhaabbata miidiyaa dorgomaa sadarkaa addunyaatti sagalee Afrikaa ta'uu hundeessuun akka barbaachisu yaada furmaataa dhiyeessaniiru. Africa is often portrayed in international media negatively. The endless representation of the continent troubled by civil wars, hunger, corruption. Afrikaan yeroo hundaa dhaabbilee sabquunnamtii addunyaan maqaa yaraan ibsamti. Waraana waliinii dhuma hin qabnee fi beela malaammaltummaa dhibee fi hiyyummaa qofaan ibsu. Ajandaa bocanii Afrikaa namoomaa gaditti lakkaa'uuf yaalu. Kun ajandaa ta'e jedhamee tarsiimuudhaan irratti hojjetamuudha. Haalli miidiyaaleen Afrikaa itti ibsan kun waa'ee ardii keenyaa addunyaa dogongorsiisuu irra darbe nutis akka Afrikaatti ilaalcha ofii keenyaaf qabnu akka fedhii isaaniitti qaraa jira. Kanaafuu seenaa keenya ofii keenyaa dubbachuun seeneffama keenya qajeelchuun dhimma ijoo keenya ta'uu qaba. Gama kanaan qaama hooggansaa kanaaf gamtaan Afrikaa miidiyaan arditti akka hundaa'u yaada dhiyeessa. To this august body, the establishment of an African Union Continental Media House. Yaa'ii gamtichaaf jila Naayijeriyaa wajjin Finfinneetti kan argame gorsaan miidiyaa fi maxxansaa pirezidaantii Naayijeriyaa Muhammadu Buhaarii Ochee Jaahokaa miidiyaan ol qabatee yaadni ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed dhiyeessan murteessaa ta'uu eeruun atattamaan hojiitti hiikamuu qaba jedheera. I was happy when the Prime Minister of Ethiopia, made a mention of how important the media is. Ministeerri muummee Itoophiyaa miidiyaan hangam murteessaa akka ta'e yoo kaasan baay'een gammade. Miidiyaan guddina keenyaaf baay'ee nu barbaachisa. Seeneffama miidiyaalee lixaa qolachuu kan dandeenyu miidiyaa waloo
jabaa yoo qabaanne. Gaazexeessitoonni garaagaraa yaa'ii gamtichaarra turanis miidiyaan Afrikaaf sagalee ta'uu fi jiruu fi jireenya abdii hegeree miidhaginaa fi dhugaa ardittiin qabdu addunyaa biraatti agarsiisu akka barbaachisu eeraniiru. Yeah, it is a very welcome initiative because as you know the media is a major outlet for information. Eeyyen yaadi yookaan sagantaan miidiyaa walabaa Afrikaa hundeessuuf dhiyaate yaada gaariidha. Sababni isaas miidiyaan akka beektuu odeeffannoo tamsaasuu fi yaada walii qooduu fi tooftaa isa ijoodha. Dr. Abiy as Afrikaa walgahii Afrikaa tana irratti waa'ee miidiyaa Afrikaanii miidiyaa maqaa isaatiin dubbatu qabaachuu qaba. Miidiyaa walabummaa Afrikaa miidiyaa ta'ummaa Afrikaa laliseetiin kakaasu qabaachuu qaba jechuun kun ilaalcha guddaadha. Mul'ata miidiyaa jabaa ardii Afrikaa hundeessuu qabatanii qaamoleen dhuunfaan carraaqanis jiru. Gaazexeessaa Giruum Caalaa hanqina Afrikaan gama kanaan qabdu furuuf dhaabbata miidiyaa Global Television Network of Africa GTNA jedhamu hundeessuuf sochii eegaleera. Going to be a mouthpiece for Ethiopia, it's going to be a mouthpiece for Kenya, it's going to be a mouthpiece for Nigeria, it's going to be a mouthpiece for every country in the continent. Miidiyaa Itoophiyaaf sagalee ta'u, kan Keeniyaaf sagalee ta'u, kan Naayijeriyaaf sagalee ta'u, miidiyaa biyyoota arditti hundaaf sagalee ta'u hundeessaa jirra. Waajjira muummee Finfinnee taasifachuun miidiyaa idil addunyaa arditti tajaajilu ta'a. Based in Africa, headquartered here in the capital of Ethiopia, Addis Ababa. Gama gamtaa Afrikaanis yaanni ministeerri muummee Abiy Ahmed dhiyeessan hojiitti akka hiikamu eegama. Kunis Afrikaan miidiyaa gaddaaf gadadoo qofa osoo hin taane miidiyaa waloo ilaalcha Pan-Afrikaanizimiin qarame abdii fi miidhagina ishee kan ittiin agarsiiftu imala hegeree kan ittiin akeektu utubaa tokkummaa ishee ittiin cimsattu akka qabaattu taasisa. Itoophiyaarraa ka'ee miidiyaan Afrikaa bakka bu'u hundeeffamuu irra jiraachuunis himamee jira. Dhaabbanni Global Television Network of Africa GTNA jedhamu miidiyaa banuuf boqonnaa jalqabaa xumuree qophii lammaffaa irratti kan argamu ta'uu hojii gaggeessaa fi hundeessaa miidiyichaa gaazexeessaa Giruum Caalaa dubbateera. Miidiyicha Afrikaatti rakkoolee odeeffannoo waliin wal qabatee jiruu fi furuuf galteen miidiyaa gurmaa'ee kan hojjetu ta'uus ibsameera. Miidiyichi karaa bilisaa fi walabateen maqaa Afrikaa jijjiiruuf xiyyeeffannoon kan hojjetuu fi teessoo miidiyichaa magaalaa Finfinnee yoo ta'u lafa kaaree meetira 5,000 bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraa liiziidhaan argachuus beeksisee jira. Miidiyaan GTNA jedhamu kun maqaa Afrikaa addunyaatti daran beeksisuuf dameesaa biyyoota Afrikaa 15 keessatti ardiiwwan biroo Washington DC, New York fi Beeljiingitti damee banatee kan hojjetu ta'uu ibsi miidiyaaf kenname ni mul'isa. Hariiroon Itoophiyaa fi Ameerikaa fooyya'aa dhufuu ambaasaadar Fitsum Araggaan himanii jiru. Waltajjiin marii fandii diyaaspooraa irratti xiyyeeffatee Ameerikaatti taa'amee jira. Gabaasa Nigaat Baqqaanaa Muktar Abdallaa akka nutti qindeesseera. Ameerikaatti ambaasaadar Itoophiyaa Fitsum Araggaa kurmaanaa kanatti hariiroo Itoophiyaa fi Ameerikaa fooyyessuu irratti hojii hojjetamee fi sochii diyaasporaan taasisaa jiru ilaalchisuun imbaasii Itoophiyaa Washington DC'tti argamutti miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Hariiroo biyyoota lamaanii fooyyessuuf gama imbaasichaan hojiiwwan garaagaraa hojjetamaa turuu kan himan ambaasaadar Fitsum kanaanis bu'aan gaarii galmaa'uu himaniiru. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችንና የአሜሪካው ፕሬዝዳንት በስልክ ከተነጋገሩ በኋላ በሁለቱ ሀገሮች መካከል የነበረው kabajamoo ministeerri muummee keenyaa fi pirezidaantiin Ameerikaa bilbilaan erga waliin dubbatanii booda waldhabdeen biyyoota lamaan gidduu ture fooyya'eera. Tibbanas ministeerri dhimma alaa Ameerikaatti itti gaafatamaan dhimma Afrikaa fi ergamaan addaa Afrikaa Itoophiyaa akka daawwataniif deeggarsi garaagaraa taasifamaa ture. Daawwannaa kanaan mariin jarri ministeera muummee ministeera dhimma alaa kan haqaa fi raayyaa ittisa waliin taasisan bu'a qabeessa tureera. ከፍተኛ የመንግስት ኃላፊዎች በኢትዮጵያ ተገኝተው ከክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ከውጭ ጉዳይ መከላከያና የፍትህ ሚኒስቴር ኃላፊዎች ጋር ተገናኝተው ውይይት አድርገው የነበረው መሻሻል ያሳየ ግንኙነት ወደ ተሻለ ደረጃ እንዲሄድ የራሱ አስተዋጽኦ ያበረከተ እንደሆነ እናያለን። ገማ ዲያስፖራንስ ሆጂን ዲፕሎማሲ ሐዋሱማ ጋሪ ሆጀተማ ትሩ ሂሙን የሮን አማ ሐዋስኒ ሞቱማ ወሊን ሆጀቹፍ ፈዲ ጉዳ የሮ እቲ ሙልሴ ተውሲመኒሩም ገገስቶኒ ቦርዲ ፋንዲ ዲያስፖራስ ሆጂ ደሚቻን ሆጀተሜ ፊ ራኮሌ ቱራን ኢላልቺሱን ኢብሰከነኒሩም ባለፉት አመታት ወጎታ ደርበነት ሄድቼ erga eegale kaasee doolaara miliyoona 8.7 sassaabuun danda'ameera.
ለመሰብሰብ ችሏል። ፈንዲን ዲያስፖራ ኢትዮጵያ ያዳ ከውምሳ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድን አካ ለኮፍሳ አውሮፓኖታ በራክ ወለማፊ ኩለሰደት ኤርገ ሁንዳይናስ ዲያስፖራን ጉያቲ ዶላር ቶኮ ለሚኮፍ ያዳ ጀዱን ከከውምሳ አርግሲሴን ሆጂሌን ሚሶማ ሄዱ ሆጀተሙስ ገጌስቶኒ ቦርድቻ ሂመኔሩም ሚኒስትር ኦፍ ኤጁኬሽን ሬኮመንድ ባደረገው መሰረት ከነሱ ጋር በመነጋገር manneen barnoota afur ijaaruudhaaf walii galleera. Manneen barnoota kunneenis bakkeewwan diigamanitti lama naannoo Affaar, lama ammoo naannoo Amaaraatti jechuudha. Manneen barnoota kunneenis tokkoon isaanii birrii Itoophiyaa miliyoona 38 gaafatu. Walii galaan birrii Itoophiyaa gara miliyoona 100 fi miliyoona 50 ta'a jechuudha. Kana jechuun manneen barnoota kunniin walii galaan hanga barattoota 3,900 keessummeessu jechuudha. ይህ ማለት ምንድነው ወደ 3900 ገደማ ተማሪዎች በትምህርት ቤቱ አኮሞዴት ያደርጋል አርዲኒ አፍሪካ ሚዲያ ጉዳ ማታሼ ፈካቹ ቀባቹ ዲባ ሚዲያን ቢዮተ ሊጣረቲ ገገፈሙ ቆለቹ እንደበለተቲ ሀላ ጅሩፍ ድሬኛ ኡመት አፍሪካ ጉማቸ ኦላና ቀባ ጀዳኔሩ ኦጌሶኒ ሚዲያ ያይ ሆገንቶተ ገምታ አፍሪካ ረት ይርማተን ከናፍ ያኒ ሚዲያ አፍሪካ ሁንዴሱ ዲያቴ ጀጀበፈሙ ቀባስ ጀዳኔ ጅሩ አብዱናስ ጀማል yaa'ii hooggantoota Afrikaa 35ffaa magaalaa Finfinneetti geggeeffame irratti qormaata ardittii yeroo ammaa gama hundaan muudachaa jiru furuuf kaayoon guddaan qabamee fi furmaanni waaraan kaa'ame keessaa ijoon miidiyaa sochii Pan-Afrikaanizimii leellisuun hundeessuudha. Africa is often portrayed in international media negatively. The endless representation at the continent miidiyaan kunis haqa irratti hundaa'ee daba miidiyaalee biyyoota lixaan biyyoota guddachaa jiran irratti raawwatamaa jiru qolachuun qabeenyaa fi humna ardittiin gama hundaan qabdu hawaasa idil addunyaa hubachiisuu danda'u haa ijaarru jedhuudha. dhugumatti yaanni yaa'ii hooggantoota ardichaa irratti dhiyaate kun biyyoota lixaa karaa miidiyaalee isaaniitiin dantaa siyaasaa isaanii raawwachiisuuf Afrikaa ardii beelaa hokkoraa fi waraanaa fakkeessanii dhiheessan fashaleessuuf yaanni miidiyaa ardittii fakkaatu hundeessuuf dhiyaate gumaacha olaanaa qaba jedhan ogeessonni miidiyaa yaa'icha gabaasuu dhufan. We need an organization to be specialized about our problems, about our needs, about our people. Dhaabbata nu fakkaatu fedhii rakkoo fi furmaata keenya kan irratti haasofnu nu barbaachisa. Haala jiruu fi jireenya uummata keenyaa aadaa fi miidhagina keenya kan ittiin hawaasa idil addunyaatti beeksifannu nu barbaachisa. Miidiyaalee biyyoota lixaa waa'ee beelaa fi waraana Afrikaa gabaasan miidiyaa mataa keenyaa ittiin qolannu nu barbaachisa. Kanaan wal qabatee yaanni mana marichaa irratti dhiyaate guddaadha. miidiyaan hundeeffamu Afrikaa bakka bu'a jedhamee yaadamu haqa Afrikaa hawaasa idil addunyaatti himuu fi daba biyyoota lixaa saaxiluun miidhagina ardii Afrikaa haala jiruuf jireenya ummatichaa fi qabeenya uumamaa ardichi qabu beeksisuu fi guddisuuf carraa guddaa akka uumu abdatameera. Fedhiin miidiyaalee biyyoota lixaa yeroo waraanni fi beelli Afrikaa keessatti uumamu qofa gabaasuudha kan jedhan ogeessonni miidiyaa kunniin kanas haala dantaa siyaasaa isaanii kabachiisuu fi biyyoota Afrikaa qoqqooduu raawwachuu dubbatan. Kanaaf yaanni miidiyaa ardittii hundeessuuf dhiyaate jajjabeeffamuu qaba jedhan. I think it's very important that we have an African narrative in terms of pushing our own interest there. Miidiyaaleen fakkaatu qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Dantaa mataa keenyaa kabachiisuu fi dhugaa qabnu beeksisuuf gahee guddaa qaba. Miidiyaaleen biyyoota lixaa yeroo waraanni uumamu qofa gabaasuu barbaadu. Isa kana hambisuuf immoo miidiyaa mataa keenyaa nu barbaachisa. Afrikaa fakkaatu koolola Afrikaa irratti adeemsifamu qolatu kan falmatu miidiyaa tokko nu barbaachisaa ka jedhu ka'eetiniin ture kuni yaada Afrikaanonni hundi dinqisiifatanii sooshaal miidiyaalee irrattis mass miidiyaa irrattis baay'ee naannahaa jiru. Afrikaa waltajjiiwwan idil addunyaa irratti bakka bu'ummaa seera qabeessa akka argattuuf gaafii fi yaada dhihaateen dabalata. Ardittiin sagaleen ishee akka dhagahamuu fi birmadummaan ishee akka kabajamuuf akkasumas dhugaa ishee hawaasni idil addunyaa akka hubatuuf miidiyaa guddaa ishee fakkaatu hundeessuun dirqama yeroon gaafatudha. Itoophiyaan qabeenya beeladaa qabdurraa faayidaa barbaachisu argachuuf misooma nyaata beeladaa irratti xiyyeeffatamee hojjetamuu qaba jedhameera. Adeemsa nyaata beeladaa fooyya'aa taasisuu fi qonnaan bultoonni misooma nyaata beeladaa irratti hojjechuu akka qaban mootummaan naannoo Affaaritti abbootiin qabeenya misooma sanyii fooyya'aa nyaata beeladaa irratti bobba'an himanii jiru.
Hongee cimaa Itoophiyaa keessatti yeroo garaagaraa uumamuun beelladoonni baay'een sababa bishaanii fi nyaataan wayita duhan kanneen hafan ammoo dararamaaf saaxilamu. Keessumaa ammoo bara kana hongeen naannoo Oromiyaa fi Somaaliitti uumame beelladoonni baay'een akka hubamanii fi du'aniif sababa ta'eera. Rakkoo nyaata beelladaa wayita hongeen uumamu hambisuu fi biyyattiin baay'ina beelladaa qabdurraa akka fayyadamtuuf nyaata beelladootaa idileen oomishuun barbaachisaa ta'uudha. Mootummaa naannoo Affaaritti abbootiin qabeenyaa oomisha sanyii nyaata beelladaa irratti bobba'an kan dubbatan. Beelladoota biyyattiin qabdurraa faayidaa barbaachisu argachuuf hawaasni qonnaan bulaas ta'e horsiisee bulaa oomisha nyaata beelladaa kanarratti xiyyeeffachuun hojii idilee taasifachuu qabaas jedhameera. Gama biraan ammoo akka biyyaatti lafa oomishaa fi qabeenya bishaanii fayyadamuun irra deddeebiin rakkoo beelladoota irra gahu hambisuun akka danda'amudha kan himame. Oomisha nyaata beelladaa naannoo Affaaritti abbootii qabeenyaan eegalame kana fuula duratti hawaasni bal'inaan akka hojjetu ni taasifamaas jedhameera. Rakkoo hongee yeroo ammaa naannolee garaagaraatti beelladoota miidhaa jiru kana dhaabbataan furuu fi hojii oomishaa nyaata beelladaa jallisiin eegalame kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamu akka qabu ministeerri qonnaa ibseera. Naannolee hongeen miidhaman kanaafis hanga ammaatti deeggarsi nyaata beelladaa taasifamaa jiraachuu eeruun hojiin kun mootummaa qofaan waan fiixa hin baaneef abbootii qabeenyaa dhaabbata miti mootummaa fi deeggarsi hawaasaan eegalame kun itti fufuu qabaas jedheera ministeerichi. Garee shororkeessaa TPLF meeshaa waraanaa jajjabaataa gargaaramuun lubbuu namaaf qabeenya irratti hubaatii geessisaa jiraachuu mootummaan naannoo Affaar beeksisee jira. Haleellaa garee shororkeessaa kana qolachuufis mootummaan naannoo Affaar mootummaa federaalaa waliin ta'uun hojjechaa jiraachuutti gaafatamaan waajjira koominikeeshinii naannoo Affaar Ahmed Kaalawitaa ibsanii jiru. Gareen shororkeessaa TPLF yeroo sadaffaaf naannoo Affaar weeraruusaas obbo Ahmed Kaalawitaa hubachiisaniiru. Mootummaan naannoo Affaaris haleellaa kana qolachuuf mootummaa federaalaa waliin ta'uun hojjetaa akka jirus obbo Ahmed Kaalawitaa EBC'tti bilbilaan himaniiru. Inistituutiin qorannoo qonna Oromiyaa oomishtummaa lammiilee guddisuu fi qorannoo sanyii nyaataa irratti hojjechaa akka jiru beeksisee jira. Inistituutichi damee qorannoo nyaataatiin qorannoo 53 gaggeessaa jiraachuus ibseera. Taaddasaa Tarrafaa. Inistituutiin qorannoo qonnaa Oromiyaa oomishtummaa qonnaa guddisuu fi qorannoowwan hojii damee qonnaa milkeessuuf qooda qaban qorachuun dhiyeessaa jira. Oomishaa fi nyaata damee qonnaa kanarraa argaman ammoo laaboraatooriin qorachuun sanyii argame sun yookaan teekinooloojii haaraa argame sana qulqulluu ta'uu fayyaa namaatiif gaarii ta'uu isaa qorachuun akka sanyii yookaan teekinooloojii guutuu ta'ee bahu hojjetamaa jiraachuu dubbatan qorataan olaanaa saayinsii nyaataa inistituutichaa. Xiinxala nyaataa waa'ee keemistirii fi sirna nyaataa ni jennu xiinxala nyaataa teekinooloojiin ba'an sun midhaaniin varaayitii adda addaa yookiin immoo sanyiilee midhaan adda addaatu ba'a waan ta'aniif of keessatti maal qabatanii jiru jedhamee xiinxalama qabiyyeen isaanii. Achumaanis immoo warri kaanis immoo fayyummaan nyaata sanaa maal fakkaata kan jedhu qoratu. Inni sadaffaanis immoo haala itti kurfeeffama nyaata akkamitti kurfeeffamuu qabaa, akkamitti qabamuu qabaa. Kanarra darbeellee immoo nyaati adda addaa walitti makamaniillee nyaata madaalawaa fiduu danda'uudhaaf nyaata adda addaallee oomishamuu haala ittiin danda'an gama biddeenii ta'uu, daabboon ta'uu, cuunfaa adda addaan ta'uu akkasumas midhaan irraas ta'ee beelladarraa oomisha beelladaa adda addaa irratti illee qulqullinni isaanii qabiyyeen isaanii maal fakkaata kan jedhu haala sanaan qoratamee teekinooloojii guutuu ta'e bahuu qaba kan jedhuun waan dhaabbateef hojiin keenya kanarratti xiyyeeffata jecha. Xiinxalli nyaataa gaggeeffamu midhaan tokko qabiyyee pirootiinii, albuudaa fi akkasumas nyaanni yookaan sanyiin tokko hangam summaa'ummaa of keessaa qaba kan jedhuu fi kanneen biroo akka xiinxalamu ibsanii jiru qorattoonni kun. Fayyummaa fi summaa'ummaa nyaataati. Wanni kun laabiin kun xiinxala nyaataati kan nuti as keessatti gaggeessinu. Wanti nyaanni tokko qabaachuu qabu maalidha? Hammam qaba kan jedhudha kan nuti ilaallu. Isaanis gosa nyaataa niwutireentii jennaani yookaan dhangaalee nyaataa jennaani jaatu jiru. Kutaa kanattidha kan isaan hojjetamanii. Qorattoonni kun nyaanni yookaan sanyiin qorannoon argame heektaararraa oomisha baay'ee kennuu isaa qofa osoo hin taane qabiyyee midhaan sanaa irratti akka xiyyeeffatamu hojjetamaa jira jedhan. Amma nuti kan jechaa turre warrum qorannoo keessatti yookaan qaama alaa miti qorannoo keessatti iyyuu sanyiin filatamaa tokko kan gadhiifamuu qabu oomishtummaa yookaan garaagarummaa inni istaandaardi cheekii dhiyoo gadhiifameen garaagarummaa inni qabu yookaan oomishtummaa garaagarummaa qabu qofa otoo hin taane meerit amala qabiyyee nyaataa inni qabuun illee isa tokkorra fooyya'aadha taanaan
yiildii yookaan oomishtummaan isaa parsentii jedhame gadillee ta'u gadhiifamuu qaba kan jedhu kan nuti gorsinu. Kanaaf immoo likka isaan verification jedhamu isaan sadarkaa sanyiiwwan filatamaa itti ilaalan jechaadha. Sadarkaa verification irra innaa ga'u naannoo 15-16tti gadi siqsaniiti kan isaan waliin madaalan waggoota 3 irra deebi'anii bakkee 6tti facaasanii kan laalan. Jara sana fudhannee asitti xiinxala geggeessina. Oomishtummaan isaa isa standard cheekii sana parsentii 5-10 gadis ta'u sadiyyuu ta'e qabiyyeen nyaataa isaa qabiyyeen inni qabu akka nyaataatti guddaadha taanaan isa kana rekomandi godhaa jenneet isa kana fudhachiisuu filachiisuu qabdu jenneetan nuti erginuuf gara giddu galeessaatti jechaadha. Hanga ammaattis damee saayinsii nyaataatiin qofa qorannoon 53 gaggeeffamuu ibsameera. Midhaan gosa adda addaa yookiin immoo sanyii adda addaa gama garbuudhaan, qamadiidhaan, baaqilaadhaan, midhaan dheedhii atarallee dabalatee, xaafii dabalatee wantoota adda addaa kanarrattis xiinxala adda addaa gaggeeffamaa tureera. Qorannoon karooreffatamee gamaggamamee haala sirna qorannoo keessa darbee hojiitti galee 53 ta'eera. Isaan keessaa qorannoon 20 kan ta'an xumuramanii isaan keessaa immoo kan 16 ta'anii yeroo ammaa baruulee adda addaa yookiin immoo proceeding kan jennu irratti maxxanfamanii jiru. Inistiitiin qorannoo qonnaa Oromiyaa sanyii haaraa kan midhaanis ta'ee loonii yookaan teekinooloojii argamu kamiyyuu akka qabiyyee yookaan dhangaa nyaataa san irratti xiyyeeffatamu hojjetamaa akka jiru Daayirektarri olaanaa inistiitichaa ibsaniiru. Qorannoon bu'aa qorannoo jalqaba kan irratti nuti xiyyeeffannu teekinooloojiin keenya ni jalqabaa teekinooloojii nyaataan of danda'anidha. Teekinooloojii biyyi keenya uummanni keenya nyaataan akka nuuf danda'u nyaata hogguu jennu nyaatanii quufuu duwwaa otoo hin taane waan baalaansii ta'e waan namni nyaatee ilmaan dhalatti sun waan gahaa waan qaamni namaa barbaadu waan sammuun namaa barbaadu waan dagaaguudhaaf isa barbaachisan waan guuttate ta'uu akka qabu irratti kan xiyyeeffannu. Kanaaf kan jalqabaa midhaan nyaataati. Midhaan nyaataa keessatti teekinooloojii hedduutu jira. Teekinooloojiiwwan gosa adda addaa gara 180 olii baafnee jirra. Wagguma waggaadhaan dabalaa deema kun. Maaliif fedhiin uummata keenyaas wagguma waggaadhaan dabalaa jira. Qilleensis yeruma yeroodhaan geeddaramaa jira. Qabiyyeen biyyees yeruma yeroodhaan geeddaramaa jira. Hagi bokkaa waggaa waggaadhaan roobaa jirus yeruma yerootti geeddaramaa jira. So teekinooloojiin ba'aa jiran kana danda'uu qaban. Sana hin dandeenye taanaan rakkoo ta'a waan ta'eef amma sanyiiwwan 180 harkaa qabnu sanarratti amala addaa waan jijjiiramaa dhufu kana waan geeddaran irratti hojjechaa jira jechuudha. Hongeen naannoo Somaaleetti mudate hanga baatii eebilaatti itti fufuu akka danda'u pirezidaantiin naannichaa Mustafee Mohaammed beeksisaniiru. Pirezidaantiin naannoo Somaalee Mustafee Mohaammed fi hooggantoonni naannichaa haala hongee naannichaa mudate dandamachuun danda'amu irratti Itoophiyaatti Daayirekteera Useed Seen Joons waliin mari'ataniiru. Hongichi hanga baatee eebilaa bara 2014 itti fufuu akka danda'us pirezidaantii Mustafeen ibsanii jiru. Hanqina midhaan nyaataa sababa hongeen hawaasa naannichaa mudachuu danda'u ittisuufis nyaata loonii dhiyeessuun hojjetamaa jiraachuus ibsanii jiru. Itoophiyaatti Daayirekteerri Useed Seen Joons gama isaaniitiin dhaabbanni isaanii lammiilee hongeen miidhamaniif deeggarsa namoomaa dhiyeessuuf kan hojjetu ta'uu himuun ragaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii naannicharraa argame ni mul'isa. Waggaa 41 booda kan mul'ate beellii fi gogiinsi hamaan lammiilee miiliyoona 13 ta'an gaanfa Afrikaa irra jiran beelaaf saaxilamuun himamee jira. Namoonni gogiinsa kanaan miidhaman rakkoo hamaaf saaxilamuu dubbataa jiru. Maatii sadii keessa loon 700 ol akka jalaan dhuman jiraattonni Itoophiyaa fi Soomaaliyaa kan jiraatan dubbatanii jiru. Beellii qaxanaa kanarratti mudates deeggarsa ariifachiisaa barbaachisa kan jedhe dhaabbanni nyaata addunyaa ji'oottan 6 dhufanitti lammiilee miiliyoona 4 deeggarsa doolaara miiliyoona 300 fi miiliyoona 27 akka barbaachisu beeksiseera. UNICEF gama isaatiin daa'imman beela dhumanii fi birmannaa barbaachisaa jedheera. Itoophiyaatti ji'a gurraandhalaa 15 booda lammiilee miiliyoona 6, Somaaliyaatti lammiilee miiliyoona 7 fi deeggarsa ariifachiisaan akka barbaachisu beeksiseera.
Televizyiin Itoophiyaa irraa oduun yeroo kana isin biraan geenya akkuma itti jira kabajamtoota daawwattoota keenya ammoo dabariin kan biizinesiiti saafamuu Aliyyi Daddafoo istiidiyootti argametti kan inni jiru. Aliyyi akkam oolti? Akkam oolta. Odeeffannoo